Inni ifiin ja'a malee ifif fakkaata waan dargaggeessaa meeshaa dargaggeessaa isa waan jirtuuf ibsaa malee dargaggummaa hin qabu tokkoffaa kadhiira kadha shamarran qullaa maree gallakkisu. Silaa isiin san haadha irraa ajjeestee hojii akkas godhuu hin qabu. Shamarran waan hin hubadhu immoo baalagummaadhaan irraa hubadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Oro Tube. Afnaan Oro Tube araan tana sagantaa itti aantu jechuudha. Sagantaan tun sagantaa fi sagantaa maal hubatta haja'u jechuudha. Sagantaan tun gahaariyaa akka laaltanii itti gammaddan abdii guddaan qaba. Maal hubatte jechuun jireenya keetirraa maal hubatta? Waa'ee keetirraa maal hubatta? Waan gaafii hedduu jira maal irraa hubatte jechuudha. Garuu sagantaan mata dureen isaa maal hubatte jechuudha. Mee sagantaa maal hubattetti osoo isin dhiyeessineen duratti maal jette daawwattootaan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Oro Tube. Akkam jirtan obboleeyyan keenya qabdanii fi qabdanii akkasii qabdan abdiin sinirraa qaba. Sagantaa maal hubattaa kana gaa waan inni hubadhu waan hin beeku jechuun hin danda'a. Ganumaan viidiyoo kana keessatti hubachuu ta'a. Saniif sagantaa adda addaa qabattee dhufti maashaallah tabarakallah amma Afnaan hedduu takka jabaattee jirti. Isinillee akka cinaa dhaabbattanii yaadaanis koomentiinis jajjabeessan abdiin isinirraa qaba. Gaa sagantaan tun nama dhiyeessiti malee nama kana qofaa miti isiniifis waan qophaa'e takka gaafii takka faana gaafatti lammaffaa isinii. Saniifuu sagantii bohaartan abdiin qabu makaan sochi. Egaa mee sagantaa teenya ta'a arraan tana kan itti dhiyaannu ta'a. Umma Kaanus. Wanti maaliin hubaddame? Umma Kaanus. Tuni gaafiidha. Gaafii atis siif dhiyaattu waan hubattu naafi daawwattootaaf ibsita. Tun hubannoo mataa keetiiti jechuudha. Akkasumatti gaafii siif dhiyeessan daawwattootaafis dhiyeessa. Hubannoo mataa isaanii ibsatanii jechuu komantii jalatti. Hayyamee duraan dursee Kaanus keetirraa maal hubatta? Kaanus kiyyarraa ilmoon maali jechuudhaan hubadhaa. Hanqam takka haati ilmoo jaalattiin hubadhaa. Akkasumas hanqam takka ummaan tiyyallee na jaalattiidhaan irraa hubadhee jechuu kaanus irraa. Kaanus irraa. Jaalalumaan irraa hubadhee jaalala waan jaawata takka agarteemi. Hedduu takka irraa hubadhee san dura kaanus dura hedduu namni ilmoo tana ni jiraa miti ilmoo hanqa dhalee guddisee harkaan qabatee if cinaa deemeeni awguusin dhukkubsattee mana hakimaa geessee itti lafee kana kan hunda argu ilmoo dhaleedhaaf mi'aa ilmoon hin baru ilmoo dhaleedhaaf hanqam takka haati si jaalatti hin beeku. Saniifuu kaanus kiyyarraan tana alhamdulillah as naa gahee as gahuudhaaf hanqam takka ummaa ta'e na jaalattiin arkee hanqam takka ilmoon haadha fardi hanqam takka haati ilmoo jaalattiin irraa hubadhe. Egaa mee isinoo yaa daawwattoota kiyya gaafiin karaa keessan deemti jechuudha. Warri ilmoo qabdan ilmoo teessanirraa maal hubattan ta jettu hubannoo teessan komantii jalatti akkanaaf barreessitan abdiin qabaan isiniin ja'a. Mee karaa lammadaatti haa deemnu Umma Kaanus. Gaafiin lammadaa jechuudha. Jaarsa keetirraa maal hubatta? Jaarsa kiyyarraa. Wanni isarraa hubadhu nama jaarsa qabu sanattuu waa jaarsa gaafatanii amina waa jaarsa hin gaafanne. Amina wanni inni jaarsa hin gaafatinii fi waan jaarsa hin qabneef hiriyyaan gaafadhe. Hiriyyaa yoo qabaatte. Jaarsa kiyyarraa waa hedduun hubadha. Jireenya kana duraan nam tokko ta'eetiin jiraachaa ture. Erfaan isaa walitti dhufee nam lama taane jireenya kun jaarsaa fi jaartii waan jaafata akka dhaga'uun ture malee jiraadhee hin beeku. Laakiin eega isaa walitti dhufne jaarsi maali jaartiin hoo maali jechuudhaan irraa hubadhe hiika jaarsaa fi jaartii kana maaliidhaan adda naa baase. Jaartiin tun akka nama jaaruutii maallaqa walitti qabdii ni qusattii huccuu jaarsaa dhiitii ilmoo dhaltii kana gooti jaartii jechuudha. Jaarsi ammoo dalageetti fidaa mashruufa isaaf fidaa fi waa hunda isaaf fidaa fi laffaatiin halaalaa isa qabdi. Saniifuu jaarsa jechuun maal irraa hubadhe jaarsa kiyya abbaa mana kiyyarraa jaarsaa fi jaartii jechuun maal jechuun irraa hubadhe jaalaltii jechuunis maal jechuun irraa hubadhe jaalalaas irra ni bartaa jaalalaas jireenya bareedaa yoo wajjin jiraattanii karakkaraa fi ciqiciqii fi ishakkii fi kun hin jiraanne waa hedduu irraa hubatta abbaa mana keetii kanarraa. Saniifuu waa hedduun irraa hubadhe laakiin wanni inni dura irraa hubadhe taniin duraan hin beekin taniin ifin isaa wajji bare jaarsaa fi jaartii jechuun maal jechuun irraa hubadhe. Egaa mee daawwattoota kiyya hubannoo mataa ishee isiniif ibsitee jirti Umma Kaanus. Mee karaa gaafii teessanitti haa deebinu. Isinoo warreen jaarsa qabdan jechuudha. Gaafiin tuni warreen jaarsa qabaniif, warreen hiriyyaa qabaniif akkasumatti dhiyeesseetiin jira warreen jaarsa qabaniif jechuudha. Jaarsa keessanirraa maal hubattan? Gaafii jettu isiniif dhiyeesseetiin jira. Koomentii jalatti akkanaaf barreessitan abdii guddaan isinirraa qaba jechuudha. Umma kaanis karaa kee deebi'eetiin jira. Gaafiin sadaffaa jechuudha. Gaafiin sadaffaa. Hiriyyaan ta'e ta akkaan jaalattu, ta akkaan kabajju jechuudha. Ati qophii takka qopheessitee, takki immoo waan takka qopheessitee, yoo ballama qabaattanii ballama sanarratti siif hin argamin maal irraa hubatta? Hiriyaan teessanii akkaan jaaladhu ballamee ballama fardis tahee ballama sirna na argamuu dhabuu isii wanni irraa hubadhu, tuffiidhaas irraa hubadhu, maaltu isii sammuu datee jee hubachuun qabu. Isuma sanuu dura bilbila hiriyaatii maal taate, fardiin narraa si hambistatuun ballama fardii san kan wajjin qabnu maalii jee irraa hubachuun qaba isirraa jechuudha. Bilbilee san takkaffaa irratti eerfaan isirraa hubadhee, isirraa dubbii tan adda baafadhe booda, wanni isii hambise haajaan fardiin naa wajji qabde, haajaan tiyyarra fardii tan dhufte san, abbaan manaa amma hiriyaarra fardiidha. Yooniif ilmoo siraa dhukkube hiriyaarra fardiidha. Bultiin ta'e hiriya caaltii. Wanni san fardiilleen sun dhufuun ni mala. Baallama waliin qabnu san caalaa yoonii fi wanni itti dhufe san baallama keenya san ka caalu ta'e irra laaluu guyyaa bira dabarfannaa. Laakiin yoonii fi isiin kanii fi baallama waan hin jirreedhaaf takkaa faradaa kanaaf nutti wanta taate wanni irraa hubadhu tuffiidha. Yookaan ammoo yoo waa'ee jireenya isii dhuunfaa keessa ta'e, waan fardii ta'e, jireenya isii fardeestiin irraa hubadhu. Yoonii fi ammoo waan biratti hafte, tuffeen irraa hubadhu. Egaa mee daawwattoota kiyya, deebiin tun haalaan na gammachiistee jirti. Mee an na gammachiisuun duratti daawwattootaafin kan jechuudha. Hiriyyaan teessan ta'a akkaan jaalattan, ta'a akkaan kabajjan, ballama waliin qabattanii, takki immoo iddoo takkatti waliin argamuudhaaf isinii qophiirra jiru. Yoo hiriyyaan teessan san isinirraa hafte, yaanni namuu garagara gaafii takka bichaa dhiyeessite akka hin jenne, yaanni isii kokobaatii kan nama biraatis kokobaati jechuudha. Namuu akka garagaraatti waan hubatuuf jecha, isin immoo hiriyyaan isinirraa yoo akkas isin gootu taate maal irraa hubattan? Gaafiin tun teessanii koomentii jalatti akkanaaf deebistan abdii guddaan isinirraa qaba. Umma kaanus sitti as deebi'eetiin jira. Egaa mee gaafiin teeyyata afuraffaa jechuudha. Mee gaafiin teeyyata afuraffaa. Namni hoggaa akkana biyyaa bahu maal irraa hubatta? Maaltu biyyaa baase jechuu hubatta? Miskiinummaa biyyaa baasa jechuudha. Miskiinummaa biyyaa baasa? Miskiinummaanis biyyaa ni baasi. Takkaffaa nama ajaju dhabuu, nama biyyatti bulchaa qabaachuun ni beektaa. Bulchaan akka Turkii kunis ni Erdogaan kana ni beektaa, fakkeenya irraa fudhachuu qabna nuti. Fakka isaanii jira kan namni isaa biyyaan baane, ka namni biyya isaatti baqatu, ka biyya fi dhiisee ka biyya namaatu ka gargaaru, ka yeroo muslimni waa takka ta'e takka faalatti ol bahee dubbatu, ka namni biraa takka hin dubbanne. Bulchaa dhabuurraahi. Bulchaa yoo qabaatte, yoo akkam xiqqaatte 100% yoo fi 10% biyya namaa keessa jiraatte, 90% biyya fi keessa jiraachuu qabdi. Laakiin nuti 100% yoo akkam xiqqaate 40% biyya namaa keessa irra waan xiqqoo jechuun biyya jiraa. Saniifuu maaliin hubachuu qaba? Nama nu fardeessu dhabuu, yoo baranne barnoota nama seeraan nu barsiisu dhabuu, nama bulchaadha ni beektaa, biyya kana nama si bulchu, nama aangoo qabu jechuun, nama kursiirra jiru saniitutu biyyee fi tana tartiibatti godhee miskiinaas gargaaree irdaataa kanneen akka isaan baratan, akka isaan barnoota irra jabaatan, akka isaan biyyaan baane ka godhu nama kursii irra taa'u. Nama kursii irra taa'u san ka miskiinaa fi yaadne, ka garaa isaatii qofa yaadu waan qabnuuf jecha tanaaf biyya irraa nu baasa. Nama dhabuurraahii, waliis dhabuurraahii, wal amanuus dhabuurraahii hubadhaa. Laakiin irra guddaa akka fedhan taanuu silaa sabbaraniituma biyya ifii keessa ta'anillee wayyaadha. Laakiin amma haalli amma keessa jirru faan haala biyya dirqiidhaan qawweedhaan si ajjeefna jaanii biyya nama baasanii, saniifuu gaa nama nu bulchu dhabuurraa biyyaa baanaan hubadha. Egaa mee daawwattoota kiyya, hubannoon isii ta biyyaa bahu tana fakkaatti. Isinoo mee irra hedduun keenya biyya ambaa keessa jirra. Fadhu Awurooppaa ta'uu, fadhu biyya alaa ta'uu, biyyuma feetee haa taatu jechuudha. Mee maal irraa hubattan? Biyyarraa maaltu nu baasa jechuu maal irraa hubattan jechuudha. Akka dhuunfaa mootummaa ta'u, akka dhuunfaa keessanii haa ta'u, akka waan fedhee haa ta'u, walumaa galatti biyyarraa maaltu nu baase, maal irraa hubattan? Kuni gaafii teessanii akka koomentii jalan naaf barreessitan abdiin isinirraa qaban isiniin jira. Amma kaanus kara kee deebi'eetiin jira. Egaa mee itti aansuudhaan jechuudha. Jaarsi kee jechuudha. Jaarsa irratti deebina. Jaarsi kee ka ati mana keessatti kabajju, ka ati mana keessatti amantu, ka ati mana keessatti bakka guddoo qabduuf jechuudha. Yoo ka ati nasiiba gabbahe dhalaa biraa harka irra kaayyatee koflaa taphachaa shaah shaah jechaa. Kadeemu yoo arkitu taate maal irraa hubattan? Dhalaan wayiin namaan hin beeku. Feetu beeku feetu hin beekin maal irraa hubattan? Namaan beeku yoo taate, nama fira isaa yoo taate. Fira osoo hin ta'initti akkanumatti. Masalan dhalaan san namaan hin beekne yoo ta'e, dhaqeetumaan isa san irraa hubadha. Kan maaliif harka irra kaatti deemtaan jira. Jechuun maal irraa hubatta gisee akkasii agartu san? Hayyeen akkasii harkusan rifaatuun irraa hubadha. Ni rifadha. Onneen badalaqneetti hedduu takka rifadha. Leennoo abbaa mana kiyyaa kan mana keessa kabaju kan jaarsa jaartii wala mannee hojii jiru gisee isaa nama wajjin harka irra kaatee koflaa taphachaa karaa gubbaa deemu yeroo harka hedduu takka rifadha. Onneen na dhooti. Laakiin tana keessa maaliin as deebi'ee ifitti malubbuu ta'e tana hubachiise jechuudha. Dubbiin qophiin hubannooti. Hubachiisa laamustariyaa dhaabbadhu. Galteetiin inni kunis alatti nafu mana nama gala gaafattaa namni hojii deemu jiru san, fakkeenyaaf yoo fira isaa taate, yoo dhifee nantala haboo isaa ta'ee hin beekne ta'a, Ameerikaa irraa dhufte takka faa yoo taate, yoo hin beekaare jarjaree waan hin onneef dhukkubsuufis hin qabu, waan jaarsa keessatti aaruufis hin qabu, dhufeetumaan ogguma inni dhufe gatteessee irraa hubadha. Egaa mee daawwattoota kiyya, abbaan manaa keessan kan mana keessa jaalattan, kan mana keessa kabajjan, kan mana keessatti iddoo guddoo qabdaniif, kan wal amantiin guddoon isin jidduu jirtu jechuudha. Yoomii akka tasaa gabbaatanii akkumaan kan anusiif dhiyeessetti gabbaatanii isaa dhalaa biraati wajjin koflaa taphachaa kan deemu yoo agartan taate, mee maal irraa hubattan? Komantii jalatti akkanaaf barreessan abdii guddoon isin irraa qaba. Mee umma kaanis gara kee deebi'eetiin jira. Gaafiin ta'e tatti aantu jechuudha. Akkuma beekamutti gaa shamarran keenya baay'een TikTok kanarra jira. Dargaggeeyyiin keenya baay'een TikTok kanarra jira. Tanan hojii. Mee TikTok kanarraa atis feetu ni fayyadamta, feetu hin fayyadamtu, feetu teesseetuma daawwatta haa jennu. Maal irraa hubatta TikTok kanarraa? TikTok irraa wallaahi namni shaqqaalaa fi madaamii warri madaamutti itti bu'aara. Warri mana madaamii guyyaa faasaa oole hundi, shintibeetii hammaama, mana fincaanii arabaa dhiqaa oole hundi, galgala gizee qolfaa saggalee waaziriin kana diddibateeti ol ba'ee TikTok kanarra qalbiif bu'aarsaa jechuudha. Commentiilee isaan TikTok sanarra viidiyoo san jala kennamaniif yeroo ta'anii dubbisan, hojii hojjechaa oolan sanni irraanfatan na fakkaate akka mana kiyyatti. Kaanis siyaasuma tanaa namatti baafatuu fi bakka itti baafatu dhabee cuqqaalamee jiru ol ba'ee TikTok kanarra firraa buqqaasaa jechuudha. Firraa buqqaasaa jechuudha. TikTokuma kanarraa lolee, TikTokuma kanarraa alaabaa teenya ol qabee, TikTokuma kanarraa lola beete. Saniifuu TikTok kana namni yaada fiiti irratti ibsata. Irrattis wal lola, karra wal lolus ni jira, ka biyyaa jecha wal lolus ni jira, ka friendii jecha irra wal lolus ni jira. Laakiin sana hundarraa wanni hubadhu namu akka yaada fiitti. Kan Cloroxii dhuguu. Ka Cloroxii dhuguus ni jira. Ka jaalala jaarsa kiyya irraa jaalatteettee tataanii walirra irra wal loluus ati harbiin TikTok kana keessa nuti quban qabne malee numa jirti. Harbiin qaceelluma jirti TikTok kana. Lolli jechuudha. Lolli jechuudha. Lolli hedduu jira ka jaalalaati. Kara jaalalaatiinis, kara biyyaatiinis, kara qabsootiinis, kara hundaan ni jira. Laakiin inshaallah warra jaalalaan TikTok irratti ol beesan osoo hin taane, qabsaa'uufaaf yoo ol baate adawwii firaa cabsuuf ni dandeessa, rakkoo hin qabu. Laakiin jaalalti manuma keessatti tolti. TikTok irratti wal baasanii Cloroxii dhuguu fi wal loluu fi irra wal arrabsuudhaan hin toltu. TikTok irraa mishoonni hubaddeen nama yaada fi irratti ibsata maali gaa. Laakiin wanti irraa na gammachiisaa TikTok kana warra mana arabaa keessa faasaa walii galgala dhufetti afur baabusan isaan kana qalbii isaanii akka waan Facebook irra olma deemanii likeuma namaa godhan namni biraan jirtu tanarratti hedduu gammachuu qaban na fakkaate. Bas TikTok kun ati nama gammachiisaa irraa hubadhaan akka feetaatu. Egaa mee umma kaanos TikTok irraa waan hubattee, waan isii gammachiisu takki immoo waan ummata keenya, dubartoota keenya kan mana arabaatitti akka isaan bohaaran, akka isaan itti gammadan irraa hubatte jechuudha. Isinoo mee TikTok irraa maal hubattan? Commentii jalatti akkanaaf barreessitan abdiin qabaan isiniin jira. Mee umma kaanus kara kee deebi'eetiin jira. Mee YouTube kanarraa maal hubatta? YouTube irraa kunoo hubachuun dhufe hubachuun. YouTube kun waa hedduu nu barsiise. Wallaahi laazim waa hedduu nu barsiise addunyaa kanarratti. Kanama barsiisullee rabbuma. Ka qaceelulleen matuma ifiitiif qaceela, laakiin qaceelloo takkaa sirrii ni argatta. Hordoftootaas hedduu ni argatta. Beekumtii sirrii ni argatta. Ni beekamta. Namni kas hin beekne hundi bakka ati hin beekne si jaalata. Amma ayyaana ammaan tana namni jaalatu nama hedduudhaan illee namni jaalatu akkasuma nama hedduudha. Warri nu daawwatu jiru kunillee warra nu jaalatu. jaalatu baay'ee tokko isinuma baaneeti beekna. Nama biraati miti. Ayyoo, isaan kanaa wal baruu kanaaf hedduu takkaan irraa gammachuu qaba. TikTok, YouTube irraa wanni an hubadhu, YouTube kun jireenya kan kee akka ta'e taatu xiqqaattullee jijjiirama ni fidda. Namaa wal bartaa, kan beekni si jaalataa, si barataa, waa hedduudha irraa barataa. Koomentii tana yeroo ilaaltu sattaradhaa, waan akkana hin dibatina, isinirraan bareedu, akkana godha, akkana godha jaan waa hedduu. Maaliif qaalii hordoftoota keenyaa godhuun akka waan nama qaalii mataa keenyaa godheeti. Akka waan qaalii haadha abbaa keenyaa godhe. Akka waan qaalii haadha abbaa keenyaa godheeti. Maaliif yoo jette, isaaniitiitu beekumtii tanaa nu kanneen nu ol guddise. Saniifuu TikTok kanarraa wanni TikTok dhaqee qalbiin TikTok biraa kun maqaa isaa kanaa. TikTok jaanii bara. YouTube kana xiqqoo dheereessanii, YouTube kanarraa wanni nan hubadhu, namaa wal barachuu kiyya kanaaf hedduu takkaan gammachuu qaba. Namni biyya hunda na beeku kiyya kanaaf hedduu takkaan gammachuu qaba. YouTube irraa wanni nan hubadhu, YouTube nama fayyada. Siif galee, jireenya kee karaa wayyeenaati achi jijjiira. Karaa diinagdeetiinis haa ta'u, karaa namaa wal baruutiinis haa ta'u. YouTube irraa wanni nan hubadhu, an akka mataa kiyyatti TikTok warra irra jiru san gammachiisa, nan gammachiisu, nan fayyadu. Laakiin an YouTube irraa wanni nan hubadhu, ana na gammachiisa. Egaa mee daawwattoota keenya, hubannoon isiin YouTube irraa qabdu isiniif ibsitee jirti. Isinillee mee akkasumatti mee YouTube kanarraa maal hubattan waan jiru isiniif dhiyeesseetiin jira. Komantii jalatti akkanaaf barreessitan abdiin isinirraa qaba. Maaliifin gaafiin isii gaafadhe isiniif dhiyeesse, akkuma yaadni isii ka dhuunfaa isii ka kophaatitti isinillee yaadni keessan ka kophaati. Sammuun namaa walqixa waa hin yaadu, takki immoo walqixa waa hin hubattu. Isinilleen hubannoo mataan isii kana, hubannoon teessanilleen ka isin ka kophaatti ta'uu mala, ka isii wajji wal fakkaatus ni jira, ka mataa keessanii ka qabdanis ni jira jeetiin amana. Mee umma kaanus kara gaarii biyyaatti haa deebi'u, kara ka'iitti jechuudha. Ayyoo, duraan nu beekta. Mee as deebi'ee ammoo Instagiraama jaan. Instagiraama kana mee maal irraa argatan, takki immoo maal irraa hubattan Instagiraama kanarraa? Instagiraamni tujjaara nu fakkaata. Warra miskiinaatiin deemta. La, Instagiraama nama muraasaa qaba. Oromoon faan nama muraasaa qaba dhugatti Instagiraama. Namni muraasni qabu sanuu ka biyya teenya jiru, ka Itoophiyaa yaani Habashaa kanarraa qabu ni takkata. Irra guddaa nama biyya alaatii qaba jechuun. Instagiraama kana nama beekamtii guddaa qabuututu Feesbuuka bira kutee Feesbuuka keessaan karaa Instagiraamitti seena. Ati Instagiraama irratti beeksisa godhuu ni dandeessaa. Footoo babbareedduu, huccuu babbareedduu uffattee yoo ni faa gallakkisu taate, follow guddaa yoo qabaattu taate, beeksisaas godhuu ni dandeessa. Bakka guddoolee dhaquu ni dandeessa. Beeksisa takka godhuudhaaf waan nuti YouTube irraa baatii meeqa daleennee finnu beeksisa takka irraa argatanii, beekumtii yoo qabaatte, dandeettii san qabaatte, Instagiraamni hojii bareedduu asirratti argachuu ni dandeessa. Laakiin wanni irraa hubadhu, akka nama tokkotti hogguun seenu hunda uummata tutujjaaruma kanaan footoo arga beekte. Miskiina tokko nagarre. Saniifuu Instagiraamni kun kan warra tujjaaraatiin irraa hubadha. Egaa mee isaan gaa yoo tarii hedduu hin fayyadamnellee ni tahanii, mee isinoo warreen fayyadamtan Instagiraama irraa maal akka hubattan asumaan akka komentii jalatti naaf barreessitan abdii guddaan isinirraa qaban isinin jaa. Umma kaanus mee kara kee deebinee jirra. Walumatti goggoolumnee gaaffii fi deebii haa gaggabaabsinu. Mee jechuudha. Ati ummaan teeta jaalattu jechuudha. Tamam. Ummaan tee bilbiltee biyya jiraattee rabbi rakkoo hin mudin. Sii galee, takki ammoo ati rabbi rakkoo sin mudin, bilbiltee yoo kasiin jettu taate, yaa haadha tiyya, niiraa hin qabu, niiraa naa erge, ati niiraa tana humaa harkaa hin qabdu. Mee ummaa tee tanaaf deebisuudhaaf hedduu waan si ulfaatuuf jecha, ummaa tee tanaaf akkamitti deebisuu isiitiif, ummaan tee maallaqa kana si gaafachuu isiitiif ati humaa harkaa hin qabne, maal irraa hubattame? Wanni irraa hubadhu, ilmoo isii teettee na gaafatte. Alagaa barbaaddee kan beeknetti hin bilbilne, ta dhaltee, ta baatee sagal garaa isii keessatti itti laffaatee, itti deemtee, baadiyyaa san keessatti deemtee, itti laga hunda deemtee, itti qushaasha hunda guurtee anaa tana na dhalte, rabbi boodee jechuudha, itti laffaateetii na dhalte. Saniifuu wanni irraa hubadhu, ummaan ta'e na bilbiltee akkasuma jechuun ilmoodhaan qabaa yaadachuuf na bilbilte, rakkattee hin deebisuuf garuu hin qabu jee. Hiriyaan dhabuu biyya kana keessa namni hiriyaa hin qabne hin jiru. Namni nama hin qabne hin jiru, namni namaa wajjin hin beekne. Yoo fi waan isiin narraa xalabatte san arkuu baaddellee, tasanii gadillee taatu akiid ergee fiitumaan hanqanaan qaba, yaa ummaatii hanqakaan hanqaanii fi harkadhee siif ergu jeeni namarrallee ilaalu ergaaf malee hin qabu jeeni deebisuun. Hin deebisu, kan hin deebisu natti fakkaatu. Amma durallee takkaa wanni akkanaa nallee mudatee hin beeku, umritii Sillee hin kana ga'ee nallee hin mudin. Fuulduraaf matalan kana mudatu yoo taate, deemeetiin fuula namaa, rabbi nama dhaabini, fuula namaa azaaba jaanii, fuula namaa san ummaa ta'e tana deessisanii jecha dhaabbadhee ergaaf malee xiqqaatus hin qabu hin jiruuni. Bakka kana raawwanii nama godhu, laakiin ummaan tiyya na jaalatteeti ilmoo tiyyaa jetteetu na bilbilattee maallaqaan dhabii naa erginaan jettee jechuudha. Saniin irraa hubadha, haadhuma haadhaa fi ilmoon hanqamta akka rakkoo wal baasanii irraa hin hubadhaanis, hanqamta akka ani jecha rakkadhaa haasoo kana keessatti argeetiin jira. Fuula namaa dhaabbachuu jechuun rakkoo takka. Saniifuu haadhaa fi ilmoon hanqamta akka wal jaalatanii irraa hubadha. Egaa mee daawwattoota kiyya, isinillee akkasumatti mee haati teessan isinii humaa takka hin qabne, isinii waan takka hin qabne yoo kan isinitti haajamtu taate, mee hin qabdanii maal akka isirraa hubattan asumaanuu akkana deebistan komentii jalatti abdiin isinirraa qaba jechuudha. Mee oma kaanis qophii keenya kan karaa xumuraatti geessinee jirra jechuudha. Mee feesbuukarraa maal hubatta? Feesbuuka gizee siin ja'an inni nuu feesbuuka gaa akkuma beektutti maal irraa hubatta feesbuuka kanarraa? Facebook irraa waan hubadhu, hordoftoonni keenya afaan gaa tokko kan Facebook hin qabne hin jiru, abdii isinirraa qaba. Jiru jechuudha. Facebookni hammi seelaa YouTube irratti isin gurguddanne, Instagram irratti isin gurguddanne, hin gurguddanne, TikTok irratti ammoo gurguddachuu jirra. Laakiin Facebook irra turre jechuudha gurguddanne. Facebook irra maashaallah Oromoon hedduu jira Facebook irra. Facebookni kun, Facebook kana wanni irraa hubadhu, Facebookni kun takkaffaa irratti waan namni rakkina fi itti ibsatu. Ol baatee feetu liivii baatee itti abbaa feete arrabsita. Feetu jaalallee keetti arrabsita. Feetu ka biyya bulchu jirutti arrabsita. Feetu ka hidhaa jiru, feetu ka hidhaa beetti arrabsita. Feetu ka du'ee fi ka jiru hundatti arrabsita jechuudha. Arrabsuun alatti ammas yoonii fi yaada ibsachuu feete ol baatee barreessita, takka ol baatee liivii seentee yaada itti barreessita. Feesbuukni kun ati akkuma walii galattu rakkoo uummata keenyaa ibsuufis kan uumame namni fakkaata. Leennu hubannoo guddoo achirraa fudhatan, yoonii fi neetworkiin biyya keessaa rakkoon dhuftee kan hidhamu taate, warri biyya alaa bilbileetiniin feesbuuka sana irratti waan biititti jirtu barreessee, takka viidiyoodhaan, takka waan fedheen gallakkisa. Hammi ishee furmaata biyya keenyaaf xiqqollee taatu kanneen jira. Inni maaliif ka biyya quban qabne, ka biyya alaa san ka bilbilee gaafatu san gallakkisa. Feesbuuka kanarratti irra guddaa waan feesbuuka fayyadamnuuf jecha rakkina biyyi teenya keessa jirru irra inni agarra xiqqaattus. Saniifuu feesbuukni kun ati wanni ani irraa hubadhu hedduullee maali, hedduullee hin jiru, xiqqisho takka garuu furmaata ilmaan Oromootiif ni tahaa jeetii yaada. Bas kanuma raawwata. Egaa mee hordoftoota fi kabajamtoota keenya, mee isinoo maal feesbuuka irraa hubattan? Waan feesbuuka irraa hubattan akka komentii jalatti naa barreessitan abdiin isinirraa qabaan isinin jaa. Mee uma kaanus qophii teenya gaafii teenya taa xumuraarra jirra. Gaafiin teenya ta xumuraa tattiin itti goolamnu jechuudha. Shamarreen biyya Arabaa jiran jechuudha. Dhiiran biyya Arabaa jiran. Shamarran biyya Arabaa jiran kana takkii manatti yaamanii jaalalaan haa ta'u, sobanii haa ta'u, waan fedhaniin haa ta'u jechuudha. Sobanii mana yaamanii viidiyoo dhokeessanii jechuudha. Waan hin taane gizee qaama isiitirraa maran maal irraa hubattameeti? Shamarran irraa maal hubatta? Dargaggeessa irraa maal hubatta? Dargaggeessarraa dargaggummaa dhabuu isaaniitiin irraa hubadha. Maqaaf dargaggummaadhaati. Rabbi uumeef dargaggummaa rabbumaatti uumeef fakkaatan malee dargaggummaa dhabuu isaaniitiin irraa hubadha jechuudha. Walumaa gala wanni biraatiin hin jiru hin qabu. Lennuu namni dargaggeessaa tokko haadharraa dhalatee, obboleettii hojii dhalatee, ganaallee ilmoo dhalaa dhaluu ta'a. Shamarran akkas godhatee hin yaadu. Dargaggeessarraa dargaggummaa dhabuu isaatiin hubadha. Dargaggeessaa miti inni. Ifiin ja'a malee ifif fakkaata, waan dargaggeessaa meeshaan dargaggeessaa waan jirtuuf ibsaa malee dargaggummaa hin qabu tokkoffaa. Kadhiira kadha shamarran qullaa maree gallakkisu. Silaa isiin san haadharraa ajjeestee hojii akkas godhuu hin qabu. Shamarran waan inni hubadhu immoo baalagummaadhaan irraa hubadha. Baalagummaa waan inni irraa hubadhu, tokkoffaa namni kun dalagataaf biyyaa bee yoo jaalatte jaarsa san siraatan as yaammattee ka jaalatte san abbaa keetii bilbiltee ni haanaa godhettiin sirrattu abbaan sun suudii hojjira. Takkaawwa biyya Arabaa bakka keessa keessa hojjira. Naa godhettee ni heerumtee bultii isii xiqqoo innis dalagatee isinis dalagatee walitti dhufuudha. Taammoo achi deemtee qamaatee dhiiraa hojii laaqqattee balaaqalummaa san uumtuutu wanni san raga. Akkasuma na fakkaata. Akkasuma. Yoonii fi nama kabajaa qabu biyya Arabaa kana keessa namni yeroo walii gala nama hedduu beekna nuti, fira keenyallee biyya Arabaa kana keessa namni, nuti illee mataa keenya irraa qabu biyya Arabaa keessa irra. Yoo namni kun nama naamusa qabu ta'e biyya Arabaa kana keessatti abadan gonkumaa turan ja'a. Shamarran keenya irra qaqqabu osoo hin ta'in innillee wasaka, isilleen walumaanuu akka isaati jechuudha. Maaliif namni kabajaa qabu ka jaalatisan deemeetuma heerumaa, bilbilateetuma warra keenyaan ni kaana godhe jee bultii isaa xiqqishoo isaa kabajaan ooffata. Ta'e immoo dhiira kaanii fi kaanii fi kaanii fi kaan ooffattee jaalalaan onneesii karaa hedduu hirtee hirtuutu wanni baalagummaa fi huccuu irraa baasanii viidiyoon sii ol bahuu san. Irra mudataa jechuudha. Wanni irraa hubadhu dalagataafis biyyaa dhabuu isaa dalagataaf biyyaa bahuu dhabuu isaanii irraa hin hubadha. Warra isaaniitiif kabajaa kennuu dhabuu isaanii irraa hin hubadha. Nutuma kana shamarran kanaafuu kabajaa nuu kennuu dhabuu isaanii waliin maqaa nu balleessuu isaaniitis irraa hin hubadha. Laakiin Rabbi isin haa qajeelchu nuti. Egaa mee hordoftoota keenya, gaafiin teenya ta xumuraarra jirra. Mee isinoo mee shamarranii fi akkuma umma kaanus gaafadhetti, isinoo mee shamarranii fi dargaggeessa qullaa wal baasu irratti maal hubattan? Waan isin hubattan comment jalatti akka nuuf deebistan abdii guddaan isinirraa qaba. Gaafiin teenya gaa silaa himamteen dhumtu, namni biraatis hafee jira. Gaafii babbareedduu, gaafii hedduu hafee jira. Qophiin keenya ta'arraan tana tana fakkaatti. Akka isinitti toltu abdii guddaan qaba. Mee maal dhaamtaaf maayyee irratti jechuudha? Gara xumuraa jirra. Gara xumuraa gaa, hordoftoota kiyyoonii fi haasaa naasa'e kana keessatti, qophiin isii tun qophii hedduu hamaasa nama mirqaansitu. Dhugaa wallawaa qophii hedduu nama mirqaansitu. Saniifuu qophii nama mirqaansitu yoonii fi ta'e waan yoonii fi mirqaanee jettee hin taane kan inni haasoo kana keessa je'ee jiraadhu ta'es, asumaan akka dhiifama naa gootan isinirraa isin gaafadha. Asumaan ammaas yaadni kiyyaa fi keessan akka wal fakkaatu commentiin tu yeroo viidiyoon kun gad commentii isin jala deemeetiin dubbisaa. Saniifuu qophiin kun hedduu namatti tola. Atillee gama keetiin jabaatteerta, tuffisiin jira. Egaa mee hordoftoota fi kabajamtoota Afnan Orootu, qophiin tun akka isinitti toltu abdii guddaan qaba. Qophii tana subscribe, like, share gootanii akka qophii tana akka guddaan geessan abdii guddaan qaba. Akka na jajjabeessitanis abdii guddaan isinirraa qaba. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti qophiin maal hubattanii itti fufa. Qophiin jaalalaa jaalalti akkamitti si qabde haja'us itti fufa ta'a. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.